kanaan dura nuni obboleettii Saayidoo moo obboleettii Sumayyaa ishee jedhan garaagarummaa isaayyuutu adda baafatiin jechuudha nun. Ayyuu ishee bareedduu ishee kana Oromtittii Intala Arsittii kana meeqa arrabsaa turre amma koottaa dhiifama gaafadhaa. An dogoggorri naa dhufu dogoggora nama dhiifama gaafatudha. Maaliif an dhiifamatti amana waan ta'eef amma ayyuun hin jirtu. Ayyuun deemteetti. Ayyuun gara isa caalutti darbiteetti jechuudha. Ayyuun moodalistittiin kun kuulleen kun bareedduun kun malaloon kun ishee obboleettii Saayidoo taate obboleettii Sumayyaa taate adda utuu hin baafatiin ammayyuu adda hin baafan. Nun adda hin baafan. Waanuma fidan faana fiigna adda hin baafan. An amma reefan adda baafadhe bara isheen obboleettii Sumayyaa ta'u. Amma kun amma adda baafadheera. Sikkiinaa isheen jedhan suni obboleettii Sumayyaa ta'u adda baafadhe. Kanaafuu nun akkamitti kan keenyarra miillaan deemna. Ayyuun kan keenya dabar. Mucatti akka sana bareeddu Saayidootu dhaqee lakkafee sammuu ishee fuudhee akkana ishee godhe bara. Saayidootu dhaqee tuttuqee akka isheen jaallattu godhe bara. Ishiin immoo maa itti seetan yeroo sana yaadattu yoo ta'e barakiinaa sana ana dhufee mana Saayidoo keessaa baasaa jette. Anatu dhufee mana Saayidoo keessaa ishee gadi maal godhatte Amaariffa gadi mana qara itti Amaariffa ishiitiin jechuudha. Gada mana qara itti. Mana qarummaa inni afaan Oromoon isaa buqqisuudha. Darbachuudha moo maali? Innaa ayyuunuu otoo namni ishee mana qarin otoo namni ishee hin buqqisiin yeroon isaanii dhumnaan hin deemte baqa. Mucattiin isa caalutti baati malee rabbi kan isa caalu isheedha. Akinu dhugaa maal nu goote waanuma cubbuu nurraa qabdi. Anamma koottaa dhiifama gaafadhaa isiniin jechaa hin jira. Anamma ayyuu dhiifama gaafadheera kunoo waan isheetti balleessee dhiifama naaf haa godhu. Baqa. Duras otoo isheen jiraatiin itti duulaa baanee arrabsaa baanee maalitti qimanxarsee gaa'ila namaa diigdee asiin baasnee hunkuraa baanee ammas isheen hin jirtu duuma isheen hin jirretti dhiifama gaafanna. Koota dhiifama gaafadhaa dhugaan siniin jedhan. Innaa ayyuun immoo maal jettee arrabsite seetan maaltu baay'istee nu arrabsiteeti ta'e. Wanti mastaawushaa nu yaadannoo nu ta'a ture sila. Baay'attee kamii isheen tokko immoo laga gama teessee ayyuun dhufee manaa baasa tokko laga gama teessee ayyuun dhufee mana keessa aree jettu tokko immoo jettee maqaa mashii hin oofne isheen. Tuffiidha jechuudha. Tuffattee bira daddabartii hin arrabsine haqa. Argitanii namni beekaan nama hin arrabsus sijjammara. Hin tuffata malee akkanatti. Har'a immoo dhuftee kan kun ganaa afaan Oromoo barsiisna moo akka nama araarsitu barumsa kenninaaf qo'e. Araarsitu araaraaf kana barbaachisannaan immoo dura afaan keenya afaan barsiisna kun ba'aadha ufuma ishiitiyyuu. An duruma ayyaanni koo ishee hin barbaanne hin simannes durumaa kaaseen ishiin kun jedhee kun obboleettii Saayidoo mitii kun xalaata Saayidoo jechaan ture diina Saayidoo duruma jedhaan ture isin yaadatta miimooriin gootan waan ta'eef isinillee namatti duultu baay'ee namatti duultu jechuudha. Kanaafiyyuu har'a guyyaan gaheetu guyyaa isheen obboleettii Sumayyaa taatu adda bahe jechuudha. Garaa tokko keessaa ba'aniif obbolaan ta'anii jara keenya garaa tokko keessaa ba'aniif obbolaan ta'anii keessan miti garaa tokko keessaa ba'anii miti. Innaa isheen amma gaafa dhufteeyyuu gaafa Sumayyaa kana mana hidhaa keessaa baastee
yeroo sana yaadni Seedoo maal ture? Fedhiinsaa maal ture? Maalummaaf haadha ijoollee isaa kana akka hidhamtu godhee nan beekatte xaafii taffagaa olti miti isheen achi teessee jarmawwan guddaadha seeti sanuun achi dhaqnee dhiisnee galle fa'aan beektu. Biyyuma ormaa Jarmanis ta'e Kanaadaas ta'e minaamin jennee sanuu dhiisnee galle baay'een keenya dachaanee biyyatti galle biyya abbaa keenyaatti maatii keenya fira keenya keessa taa'aa jiru hin beektu. Kana bakka waanuma guddaa seetee achi xaafii taffagidii. Ana caalatti waan ta'eef yeroo hundumaa haasaa ishee jechuudha. Qeemmaxee wayita akkatti isheen asassaatee haasoftu maal isiniin jedhan. Anamma ayyuu dhiifama gaafachuu kana hundumaa haasaa bara. Eessattin argaa Adaamaa deemuu laata ayyuuma kana barbaacha. Ayyuummaa asmaa cubbuun ishee hunda keenya gana nu godha. Dafaa kottaa hundi keessanuu afaan tokkoon soorii jedha. Soorii ayyuudha. Dhiifama ayyuu jedha. Komantii keessan kana ala ta'uu hin qabu. Kanan barbaadan har'a ayyuu dhiifama gaafattu maaliif ayyuun balleessaa tokko malee ayyuutti illee duulaa turte. Ammas Seedoon akka waan tokko ijoollee isaa hin arganne Seedoo harkaa Sumayyaa baaste. Inni karaa meeqaan kan ishee qabate jechuudha. Seedoon dhugaa qaba. Ijoollee isaa arguu malee Sumayyaa miidhuun miti. Kanaafiyyuu xaafii taffagaa turtee ammoo Itoophiyaa dhuftee ayyuu faanatu fuulatti walitti dhufanii ayyuun hin tuffatti dureeyyuu badaa maqaa ishee dhooftee hin beektu. Dhimma isheen qabdu jechuudha. Innaa obboleettii Sumayyaa ishee jedhan sana ishee Seedoo har'ayyuu boossistee Seedoon boo'eera bara argitanii tumti wanti na aarsimoo tokko kanadha bara. Maaliif Seedoodha ijoollee isaa arguudhaaf qarqara dubbiirra gahee qarqara murtii tokkorra gahee dhuftee harkaa baaste jechuudha. Seedoon kana barbaada yaa Sumayyaa ijoollee isaatti agarsiisii. Isa booda atillee hidhaa keessaa baataa. Ijoollee isaa fidii. Halagaa miti inni mirga qaba ijoollee isaa arguufi jettee Seedoodha. Kana gargaaruu kan qabdu harka xirri goote har'a maayetti ati tasgabbaa miti ati nagaa hin qabdu ati maaliin qabdu jette. Seedoo yoom ijoolleen foradha jedheen fuudheen haadha biddeenaa guddisiisa yoom jedhee beeka nagaan qabdu maaltu fide tasgabbiin qabdu maaltu fide ijaanan argadhe malee. Seedoon maraata ta'eyyuu ijoollee isaa akka ijaan arguu qaba bara. Maraata beektumni maraataatu ta'eyyuu ijoollee isaa ijaan arguu qaba bara. Yeroo ammatti hin maraanne fayyaadha hojii hojjetachaa jira. Mana isaa jiraachifachaa jira. Innaa fuudheenni ofitti bira kaa'aa haadha biddeenaa haa guddistu hin jenne. Idduma isaan jiran ijaan hin argaa ijoollee kun ijaan argaa kanuma ijaan akka isaa hin agarre goote har'a immoo bel jechaa dhaqxee Seedoo bisootii isa duraan itti kaastee boossiste jechuudha. Niitii kana maal jedhu laata sikkiinaa kana maqumti ishii naan taane anaaf.